Munaafiqni Aishaa maqaa adda addaatiin zinaadhaan. Mee dhaggeeffadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullah. Salaamtaa numa deebisa. Wallaalaan namaa hayyee. Wallaala ofillee of irratti hin beekne jechuudha. Jaahilli jaahilummaa ofii kan beekne jaahila namaa yookaan munaafiqaa namaan jedha jechuudha. Eenyuun jedha dhiiroo? Abu Mu'aazii kana ittillee dubbadhu jedhee yaadee ture. Dubbadhu wallahi. Laakiin dhibee gandummaa tu keessa jira jechuudha. Kana dha. Islaama fakkaataa akka Islaama haasayaa wasaka gandummaa kana lafitti baataa waan akkanaa kana dubbatu. Waan akkam Har'a dhiiroo. gurbaan kun gadi ba'ee gara lama dubbatee tokko gaafa Maaltu na galche maal irraa quba qabare waa hunda suma hordofa. Maa sujuuda Kingo. Rabbiif qofa Mingo mataa kingi gadi jedhanii qabatanii maqaa keetillee akkasii. Itti deebi'ee obboleessa isaa jaala isaa Gaafa salaattu ka viidiyoo dura keessee ati komentii dubbisu san harama keessa teessee si malee jira abbo kiristaanonni waan akkasii takkaan hojjenne. Namni salaata viidiyoo dura kaa'ee komentii harama keessa imaama jala deemuu dhiisee komentii qaroo si malee jira. Munaafiqummaa nama dhageenye dhageetta namicho jaahilli miidiyaa kanarraa jaahilummaa ofii hin beekne si ta'uu beektaa anas beeku. jedhe kiifi kamaa rabbanne odoo gurbaan kun namni Koo wallaalla barumsa kiyyaa fi kee koo itti dhiichifta. Suuruma quraanuma suuraa takka waliin qaraanaa kottu. Haada nama lubbuu ofiitti haada godhe obboleessi barsiisaa ta'a. San dogoggora ani viidiyoolee ani hin hordofu si. Sirrii miti. Sammuun isaa nagaa qabdi jennee haasofna. Nama kana jedhe munaafiqni rasuula rabbiitu akkana jedhee alayhi salaatu wassalaam. Eenyu arrabse dhiiroo Abu Mu'aaz? Faaxumaan akkana jedhee jettee waan adillaan godhan waan boo'icha adillaan godhan. Ani sirraa callisnaan miidiyaa kanarra hin jiru hin se'in. Siif jira jechuudha. Maal naa jedhu wallahi silaa na bira jiraattee waa takka. Garee boo'ichaa. Makkaa keessa teessee maal na bira jirta maal naa goota? Sirraa qabaa gadi dhiisan jedhee. Isinuu ganaa shahaada isin barbaachisa. Waa tokko hin qabanna. Salaata keessattuu ashahaadu jenna. Salaata keessatti illee ashahaadu jenna. Gartee rabbiin illee gartee udkhuluu fi silmi jedha homaatu ni masakama. Garee wal faarsitu. Tami dhiiroo gareen. Isinii galee waliif faarsina. Maal jedhan beektaa? Maraataa fi ibiddi tuttuqaan fadhu jedhanii. Sinxuyin obboota. Namaa nama meeqa? Ati gaafa san anas goddanyaa isaatti illee munaafiqa jettee. Kami Nama isa hin jedhu hundaanuu munaafiqa abadan. jettee. No, an warra gartee soosal uummata biraati malee hin jiru ustaadotaan. Ati garee ustaadotaa keessaas hin jirtu. Maaltu si cinqa biibi? Ati gabayaa kophaa jirta itti fudhu. Kingummaan ta'e. Qulqulluu ebalu maali jettan? Isin jecha rabbiitti nu faallaa dalayta. Odoo rabbiin falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqaa. Biman ittaqaa. Biman ittaqaa. Dhukkuba gandummaa dhiisa. Waan gurbaan Hin qabu, waan gandummaa illee. Ofirratti hin beekan. Intabii nafsak. Jabaadhu atu.